Sporti guddina, sportiin jaalala, sporti. Odeeffannoo haala waancaa addunyaa kana ilaalchisee 2026 kabajamtoota daawwattoota keenya akkam jirtan kun shabboo miidiyaa qophii ispoortiiti. Qophii ispoortii keenya irraa qindeessee kan isin biraan ga'u an Shamsuu Bashiri. Qophii ispoortii keenya irraatiin filannoo pirezidaantummaa Real Madrid keessatti gaggeeffame wantoota haaraa waancaa addunyaa Ameerikaa, Kanaadaa fi Meeksikoon qopheessan irratti gabaasaalee ba'aa jiranii fi jijjiirraa taphattoota yookaan tiraansfer wiindoo irratti xiyyeeffachuun isin biraan kan geenyu ta'a. Nu wajjin turan affeerraa teenyatan kabajaati. Kilabni guddaan addunyaa Real Madrid guyyaa kaleessaa waxabajjii 7 bara 2026 filannoo pirezidaantummaa kilabichaa gaggeeffatee jira. Filannoo kanaanis waggoota 25 oliif yeroo adda addaatti kilabicha pirezidaantii ta'uun tajaajilaa kan ture Florentino Perez filannicha parsantii 65 argachuudhaan morkataa isaa cimaa Enrique Riquelme injifachuun filamee jira. Haaluma kanaan Perez hanga bara 2030tti pirezidaantii Real Madrid ta'uun kan itti fufu ta'a. Dhimma adeemsa filannoo pirezidaantummaa Real Madrid kan ilaalchisee injifannoo Florentino Perez fi seenaa Florentino Perez gabaabinaan isin biraan kan geenyu ta'an hordofa. Florentino Perez Rodriguez bitootessa 8 bara 1947 Spain magaalaa Madrid keessatti dhalate. Florentino Perez jaarsa ganna 79 hoggaa ta'u namoota seenaa kubbaa miilaa addunyaa keessatti dhiibbaa guddaa uumaa mul'ata addaa qaban keessaa isa tokko jedhama. Gama biraatiin Florentino Perez sadarkaa barnootaatiin Technical University of Madrid irraa ogummaa injiinarummaatiin kan eebbifame hoggaa ta'u abbaa qabeenyaa guddaa fi pirezidaantii kilaba kubbaa Real Madrid yeroo dheeraati. Florentino Perez bara 1970 Spain magaalaa Madrid keessatti hojjettoota sarara geejjibaa fi daandii bulchuun hojjetaa ture. Yeroo gabaabaafis ta'u siyaasa keessa kan gale hoggaa ta'u paartii Democratic Reform Party jedhamtu keessatti miseensa ta'uun tajaajilaa ture. Paartii siyaasaa kana keessa yeroo gabaabaa qofa turuun keessaa ba'uuf dirqaman. Perez siyaasaa keessa erga ba'ee booda daldalaa fi ijaarsa gamoowwanii keessatti hojjechuu jalqabe. Bara 1997 bulchaa fi abbaa qabeenyaa boordii ACS Group ta'uun hojjechaa turan. Kaampaanii ACS kun guddachaa deemee industirii ijaarsa addunyaa keessatti isa guddaa ta'ee maqaan isaatis beekamaa ture. Kunis Florentino Perez abbaa qabeenyaa guddaa yoo ta'u abbootii qabeenyaa biyya Spain keessatti beekaman keessaa tokko ta'uu dandeetti jira. Qabeenyi dhuunfaa isaa doolaara Ameerikaa biliyoona 6.9 akka ta'es dhaabbanni Forbes gabaasee ture. Florentino Perez bara 1995tti pirezidaantummaa kilaba Real Madrid dorgomee Ramon Mendozaan mo'amee filannicha keessaa baafame. Garuu bara 2000 dorgomaa cimaa Lorenzo Sanz ta'uun dorgomee mo'uun pirezidaantii Real Madrid ta'uu danda'ee jira. Perez akkuma pirezidaantii Real Madrid ta'uu mirkaneeffatee maallaqa guddaa baasuun taphattoota addunyaa irratti beekamtii gurguddoo qaban waggaa waggaan bituu jalqabe. Bara 2000 hanga bara 2006tti moggaasa maqaa Galactico Iraa jedhamu moggaasuun taphattoota addunyaa dandeettii cimaa qaban of jalatti hammachuun hoogganaati turan. Bara kana keessatti taphattoota gurguddoo addunyaa kanneen akka Zinedine Zidane, Raul Gonzalez, David Beckham, Guti Hernandez, Iker Casillas, Roberto Carlos, Mamadou Diarra, Michael Owen, Ronaldo, Luis Nazario de Lima fi Robinho fa'aa gara kilabichaa fiduu dandeetti jira. Zabana Galactico Iraa kana keessatti Real Madrid Champions League Europa bara 2002 fi La Liga Spain bara 2002 injifatus boodarra madallii taphattoota ittisaa fi sarara jidduu dhabuun keessattuu erga taphataa lammii Faransaay Claude Makélélé Chelsea fi gurguree leenjisa isaa Vicente Del Bosque geggeesse booda Real Madrid olaantummaa Barcelona irratti qabus jalaa gad bu'ee faallaa sanii Barcelonaan olaantummaa Real Madrid irratti qabachuu jalqabe. Kanuma wal qabatee Perez gurraan dhala bara 2006 keessa hojii pirezidaantummaa Real Madrid gallakkise. Waggaa 3 booda ammaas karaa kilabichaa deebi'uun waxabajjii bara 2009 keessa morkataa tokko malee deebi'ee pirezidaantii Real Madrid ta'uu dandeetti jira. Florentino Perez bara 2009 akkuma pirezidaantummaatti deebi'anis Galactico haaraa uumuu jalqaban. Taphattoota urjiilee haaraa fi milkaa'ina seenaa keessatti adda ta'e bara 2009 qofa keessa taphattoota gurguddoo kanneen akka Cristiano Ronaldo, Ricardo Kaká fi Karim Benzema fa'aa bituu danda'ee jira. Boodarras taphattoota akka Gareth Bale, Toni Kroos fi Luka Modric gara kilabichaa fidee jira. Zabanni lammaffaan Galactico kun seenaa Real Madrid keessatti isa milkaa'aa fi meedaaliyaa hedduu argamsiise ta'uu danda'ee jira. Real Madrid hoggansa Florentino Perez jalatti bara 2009 hanga bara 2024tti waancaa Champions League Awurooppaa 6 injifachuun seenaa bareedaa galmeessuu danda'ee jira. Kana malees kilabicha ammayyeessuun doolaara biliyoona 2 baasuun isteediyeema guddicha Santiago Bernabéu bifa haarawaan ijaarsisee galiin kilabichaatis akka samiitu qutaayisuu danda'ee jira.
Perez bara 2021 keessa piroojeektii European Super League jedhamu kan kilaboonni gurguddoon Awurooppaa UEFA mormuun doolaara guddaa argachuuf ijaaran dura taa'ummaadhaan hoogganaa kan ture waggaa ta'u piroojeektii san deeggartootaa fi UEFA biraa mormii cimaa isa mudateen osoo itti milkaa'in hafe. Filannoo pirezidaantummaa fi boordii daayiriktaroota kilaba Real Madrid kaleessa waxabajjii 7 bara 2026 haala adda ta'een geggeeffameeti jira. Filannoon kun pirezidaantichi Florentino Perez waggoota 20 oliif dorgomaa tokko malee erga geggeeffamaa ture booda dorgommiin akkasii yeroo jalqabaatiif dorgomaa dhuunfaa jidduutti taasifamee jira. Gabaasa guutuu filannoo fi bu'aa isaa akka armaan gaditti cuunfinee isiniif dhiyeessina. Bu'aa filannichaatiin pirezidaantiin duraanii Florentino Perez dorgomaa isaa Enrique Riquelme injifachuudhaan irra deebiin hamma bara 2030tti pirezidaantii Real Madrid ta'uun filatamee jira. Perez sagalee waliigalaa dhibbentaa 65 argachuun bu'aa seenaa kilabichaa keessatti isa lammaffaa galmeessisee danda'ee jira. Dorgomtootaa fi waadaa isaan deeggartootaaf galan ammoo akka armaan gaditti isiniif dhiyeessina. Jalqabarratti Florentino Perez. Florentino Perez duula filadhaa yeroo gaggeessaa turetti yoon kaniin injifadhu tahee wantoota armaan gadii kana keessaa akka deeggartoota Real Madrid gammachiisu waadaa galanii turan. Leenjisaa isaa duraanii kan ture Jose Mourinho karaa kilabichaa deebisu. Galactico iraa bifa haaraan deebisu taphattoota gatiin isaanii yuuroo miliyoona 150 ta'an kanneen akka Olisoo karaa kilabichaa fiduu fi Ibrahim Konataa fi Denzel Dumfries mallatteessuuf ifa godhee ture. Enrique Riquelme immoo gama isaatiin duula filadhaa gaggeessaa yeroo turetti waadaan inni deeggartoota Real Madridiif seenee ture akka armaan gadii ture. Leenjisaa Jarman Jurgen Klopp karaa kilabichaa fiduu taphataa isaanii guddaa duraanii Raul González Blanco daayirektara ispoortii godhuu Fernando Hierro immoo daayirektara akademii yookaan La Fabrica jedhamu godhuudhaan akka muuduu himeeti ture. Erling Haaland fi Rodrigo Hernandez yookaan Rodri Manchester City fidaa irraas akka fiduu danda'u waadaa galee ture. Haa ta'u garuu filannoo parsantii 35 argachuun filannoo pirezidaantummaa Real Madrid kan Florentino Pereziin mo'amee osoo hin milkaa'in hafee jira. Sababni guddoon filannoon pirezidaantummaa Real Madrid haala saffisa ta'e kanaan godhuun barbaachiseef kilabichi morkataa isaa cimaa Barcelona dabalatee waancaa La Liga, Copa del Rey fi Champions League Awurooppaa osoo hin mo'atin waggaa 2 erga dabarseen booda Florentino Perez mormii isa mudate deebii kennuuf jecha immoo filannoo ariifachiisaa kana caamsaa 7 bara 2026 akka taasifamu waamicha dhiyeessee ture. Dhumarrattis Florentino Perez injifannoo kana booda nuti injifannee jirra. Real Madrid waancaa dabalataa akka deebisee injifatuuf hojii keenya itti fufne jechuun ibsa kennee ture. Karaa biraatiin waancaa addunyaa bara 2026 jalqabuuf guyyaan 4 yeroo afitti odeeffannoo haala waancaa addunyaa kana ilaalchisee odeeffannoo haaraa isin biraan geenyaan hordofan affeerraa teenya ammaas tan kabajaati. Taphoonni waancaa addunyaa hedduun haala qilleensa ulfaataa ta'e keessatti taphatamuu akka danda'an qorannoon galmaa'ee akeekkachiisee jira. Taphoonni gariin ho'a olaanaa fi qilleensa jiidhina qabu keessatti taphatamuu akka danda'u qorannoon godhame kun ifoomsee jira. Kaartaan qorannoo haala qilleensaa ifame kun taphoonni waancaa addunyaa harki sadaffaan ho'a balaafamaaf akka saaxilamu agarsiisee jira. Ragaan ifame kun akka agarsiisutti ho'i uumamu kun sadarkaa qaamni namaa uf qabbaneessee turuu hin dandeenyerra geessee du'aaf nama saaxiluus danda'a jee. Magaalonni ho'a kanaaf saaxilaman Jaamanis, Daalaas, Miyaamii, Houston, Atlaantaa fa'aa akka ta'anis eerameeti jira. Gabaasni kan Los Angeles Times. Waancaa addunyaa bara kana Ameerikaa, Kanaadaa fi Meeksikoon qopheessan irratti hirmaachuuf kan deemte Jaappaan irra deebiin iddoo shaakalaa jijjiiruu himtee jirti. Gareen biyyaalessaa Jaappaan turtii isaa Meeksikoo bakka shaakalaa kennameef sadarkaa isaa kan eeggate miti jechuun komii dhiyeessaniiti turan. Garichi guyyoota lama jidduutti yeroo lammaffaaf bakka shaakalaa jijjiiruuf dirqameeti jira. Garichaaf kanaan dura Meeksikoo Moonteeritti dirreen shaakalaa kennameefii turus jijjiiruun isaanii ni yaadatama. Oduu keenya biraatiin hayyuun dinagdee lammii Jarmanii Joachim Clement jedhamu tapha waancaa addunyaa raaguun beekamu waancaa addunyaa bara kanaa Ameerikaa, Kanaadaa fi Meeksikoon qopheessan biyyi Neezerlaand akka chaampiyoonaa taatu hime. Joachim Clement akka jedhanitti Neezerlaand nusu xumuraa Faransaay injifachuun walakkaa xumuraa Ispeen injifachuun tapha xumuraa waancaa addunyaa bara 2020 ammoo Poorchugaal injifachuun chaampiyoonaa ni taati jechuun raaga isaa lafa kaa'e. Joachim Clement yeroo sadii tilmaamni raaga isaa milkaa'ee turuu isaa ni yaadatama. Joachim Clement taphoota waancaa addunyaa sadeen dabran bara 2014, bara 2018 fi bara 2022 biyyoota shaampiyoonummaan galan dursaa raaguu itti milkaa'uun isaanii yaadatama. Haaluma kanaan bara 2014 Jarman, bara 2018 Faransaay, bara 2022 Arjentiinaan injifattee jirti. Bara 2026 Neezerlaand shaampiyoonaa waancaa addunyaa ni taati jechuun kan raage yogguu ta'u
raagni isaa kaafraffaa kun hoo ni milkaamoo hin milkaa'u haja'u wajjumaan kalaaluta. Seenaa waancaa addunyaa keessatti taphataan yeroo sadi waancaa injifachuun sadarkaa tokkoffaa irra qabatee jiru taphataa lammii Biraaziil abbaa kubbaa miilaa jedhamuun beekamu Peelee hoggaa ta'u innis bara 1958 bara 1962 fi bara 1970tti waancaa addunyaa yeroo sadi argachuun seenaa kana rikoordii kophaa isaa qabatee jira. Waancaa addunyaa bara kana Ameerikaa, Kanaadaa fi Meeksikoon qopheessan irrattis obboleeyyan lama garee biyyaalessaa tokkoof biyya isaanii bakka bu'uun taphatan lamaan Teo Hernandez fi Lucas Hernandez garee biyyaalessaa Faransaay yaamamanii jiran. Lucas Hernandez fi Teo Hernandez obboloota kilaboota Awurooppaa fi garee biyyaalessaa Faransaay keessatti milkaan keessa isaan dureedha. Obboleeyyan kun lamaan isaanii sarara ittisa bitaa irratti taphachuun isaanii immoo nama hedduu dinqisiiseeti jira. Garee biyyaalessaa Faransaay keessatti obboleeyyan kun lamaan seenaa hojjechuuf taphattoota isaan lachuu sarara bitaa irratti taphatan waan ta'aniif lamaan isaaniitu bakka isaanii qabatanii taphachuuf wal falmaati turan. Waancaa addunyaa Qaataar 2022 irratti tapha jalqabaaf Faransaay taphatte keessatti inni quxisuu Lucas Hernandez miidhaan jilba hamaan yoo irra ga'u bakka isaa bu'ee kan seene obboleessa isaa Teo Hernandez akka ture ni yaadatama. Kana malees bara 2021 keessa Faransaay garee biyyaalessaa Beeljiyeem 3-2 yeroo mo'attu obboleeyyan kun lachuu tapha jalqabaa wajjin jalqabanii hiriiranii turan. Tapha kana irratti Teo Hernandez galchii injifannoo kan galche hoggaa ta'u obboleeyyan kun lamaan Faransaayif walii hiriiranii injifannoo galmeessisuus danda'aniiti jiran. Waancaa addunyaa bara 2026 Ameerikaa, Meeksikoo fi Kanaadaan qopheessan kana irrattis waamicha leenjisaa Faransaay Didier Deschamps dhiyaatee fudhachuun gara iddoo dorgommichi itti adeemsifamu Ameerikaatti imalanii jiran. Kana malees maatii tokko keessaa ba'anii waltajjii guddaa waancaa addunyaa irratti hirmaachuun seenaa hojjetaatti jiran. Gama biraatiin obboleeyyan lama Juuriyaan Timbaree fi Kwaantiin Timbar garee biyyaalessaa Neezerlaand bakka bu'uun waancaa addunyaa bara kana Ameerikaatti qophaa'u irratti hirmaachuuf imalanii jiran. Leenjisaan lammii Neezerlaand kun dhiyeenya kana Liiverpuul irraa kan geggeeffame yogguu ta'u yeroo ammaa leenjisaa hojii hin qabne keessaa isa tokko. Haa ta'u garuu kilabni Fuulaam yeroo ammaa isaaf gaafii dhiyeessus Arne Sloot gaafii kana kufaa taasisee jira. Sababni isaatis Arne Sloot yeroo takkatti akkuma dhufee Ingiliiz keessatti Liiverpuul leenjisuudhaan waancaa nyaatee bara lammaffaa itti aanutti Liiverpuul haalaan taane sadarkaa shanaffaa waan xumureef yeroo takkatti waggaa lama dura chaampiyoonaa ta'ee deebi'ee waggaa lama booda immoo kilaba sadarkaa gadiitiif leenjisummaadhaan geggeessuudhaaf ammoo xiqqoo akka gadaantummaatti waan itti mul'ate fakkaataa jira gabaasni Sky Sport. Gama biraatiin Fermiz Lopez taphataa tuqamuun hin taane jechuun Baarseloonaan kilaboota hedduu himee jira. Haa ta'u garuu Baayern Munich taphataa kana fudhachuuf paawundii miliyoona 60 kan qopheesse yogguu ta'u Baarsaan garuu gurra ittiin dhaga'u hin qabu jechuun dideeti jira. Oduu keenya xumuraatiin taphataan sarara jidduu Arsenaal fi lammii Ingilaand Deekilaan Raayis itti aanaa dursaa garee Ingilaand ta'uu muudamuu isaa leenjisaan kilabichaa Toomaas Tuchel dubbatanii jiran. Ingilaand Haari Keeniin kan durfamu hoggaa ta'u bakka inni hin jiretti ammoo Deekilaan Raayis garee Ingilaand ni dursa jechuun Sky Sportiin gabaasee jira. Waancaa addunyaa guyyoota 3 booda eegaluu irratti Ingilaand, Kirooshiyaa, Gaanaa fi Paanamaa wajjin ramadamteeti jirti. Egaa kabajamtoota daawwattoota Shabboo Miidiyaa sagantaan ispoortii har'aaf isin qindeessine kana fakkaataa qophicha kan qindeessee isin biraan ga'e Anshamsuu Bashirii qophiileen Shabboo Miidiyaa itti fufanii nagaan nu tura.